Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Harka fuuni kabajamtoota hordoftoota keenya, akkam jirtu? Nagaa jirtu? Baga jiraattan isin jenna. Har'a waan ajaa'ibaa xiqqoo qabu qabadhee isin dhufee jira. Wanni ajaa'ibaa kun maali jechuun keessa hin oolu jechuudha. Prankii ajaa'ibaa takka imaan irra qabadhee dhufee jira jechuudha. Prank kunis maali hojjettan? Imaaniin reefuu na bira baatee mana ollaa jirti jechuudha. Maal jedhaan isin fakkaate? Dalagaalee dhabee biyya kana keessatti rakkoo guddaarra waan jiruuf an amma kalaasii taariba deemaa, suubii deema. Dallaala argadhee jira, maallaqa waan dallaalaa naa kafali. Seenee kana qullaa walillee rakkisuu irra, siillee walii aaruu irra seenee ka'ee booda inshaallah dalagadheetiin siyaama asitti dalagaan naa ta'an jirtu. Achi inshaallah yoo seene dalagaa argachuun ni mala. Kanaafuu achi seenee dalagaa barbaadadhee dalagaa hojii waan dhabee rakkachaa jiruuf ni deemaa, maallaqa waan akka hin jedhee gaafadhee jechuudha. Deemi jettee maallaqa naa kennite moo hin deeminii jetti moo waan isin jettu mee hanga xumura sagantaa kennan hordofaan affeeraa keenya kan laalu jechuudha. Yoo si dhugumaan kan maallaqa sii kennaa deemii jettee kanaa kennu taate, anuu irraa fudhadhu, maallaqa si hin barbaadu jechuudha. Prankuma jedhaani. Yaada isii ammoo waan isii yaaddu hanga xumura sagantaa kennaa yoo nu hordofan kan agartan ta'e jechuudha. Amma kaameraa kiyya dhuffadhee bakka isii hin agarretti awwaalee dhoosee jechuudha. Deemee mana warra ollaa dhaqee yaamee deebi'ee jechuudha. Waan isin jettu ammoo kan walumaa hordofu ta'a jechuudha. Warroonni mana kennaaf maatiin ta'an immoo gamanumaan maatii akka nu taatan kabajaadhaan isin gaafannaa. Baay'ee. Amma deemee bakka isin jirtu, ganda ollaa jirti jechuudha. Deemee yaameetiin dhufa. Waan isin jettu hanga xumura sagantaa kennan hordofaan affeera keenya kan waliin ilaalu ta'a jechuudha. Maal akka ofii gandara deemee si barbaadaa jedhu ta'u? Amma gadi hin baane. Amma gadi hin baane. Anuma kanaan banaa lame. Anuma kanaan banaan beekni. Maaliif? Kuwa asirratti akka maal baatee? Maal isaa? Beettiin galtu silaati. Biyyatti. Beettiin galtu akkas barbaadetti. Beekeetumaan galu jira maali? Ammumaan ollaa bira deema. Asalan keefi ana maal dhiiftee akka ollaa deemta ganduma? Maal waa rakkoo qabaatee diwaan teessu gisee dhuftu? Duuba nama malee jiraadha. Waa ta'ullee eebi kaa dubartii osoo jaarsi mana jiru gandara deemuun maal jechuudha? Qaanii guddaadha. Maal taatee ati guyyuu mana jirta? Yaadonni sii marachuufiin waa sii marachuu barbaadetti. Waan malee. Waan akka malee. Ture naa jetta. Abshan wanti naan tole isin hin jennu hin jiru. Wanti naan tole isin hin jennu hin jiru, hin beektaatu. Deemuu deema beekta. Eessatti? Eessatti? Akkuma agartu kana ati biyya kana keessa kala carraa hojii illee yaani haallummaan jiru jireenya keetu akkana ta'an jirre, waggaa kana guutuu illee yaani akka biyyaa bahee illee waa takka illee hin fayyadamne. Kana wajjin ammoo waa takka illee namni asitti illee osoo hin fayyadamin biyyatti illee waa fayyadama. An laa biyyaa laa asii waa takka faayidaa illee argataa hin jiru beek. Takka takka yaani faayidaa haga biyyaa bahee waggaa 10, waggaa 10 kana keessa namni silaa osoo biyya biraa hojii gaarii qabaate fooqa ijaarrata beek. An ammoo re'ee takka bitan dhagamma. Kanaafuu amma jiruun naa dhuufteetti waan ta'eef maallaqa bakka seenti na barbaade, an amma taariba deema, suutii dallaa argadhee jira. Leef deemtaree hanga dalagaa harkattuu nasiiba keessumatti taa'e mokkaree malee taariba deemu maaltu sin ga'e? Dalagaa naateetu tuffatee dhiisuu jira malee dalagaan tootti qorjee dalagaan nama jirti. Naa jaartee qabda, akkamitti ani isaan taagisee ati deemte sana? Kan maallaqa sin dararin. Atis gaa seenetii yoo rabbi carraa nasiiba naa sirreesse Maallee taariba noofta. Seeneetuma dalagadheetiin sillee fuudha gaa. Akkas ta'u malee mee billaa atummaanuu yaaddi gaa, waggaa kana guutuu, amata kana guutuu biyya namaa kana keessa taa'ee. Faayidaa takka hin qabaatin maal? Warra haadhatii hin gargaarre, abbaatii hin gargaarre, maatii biyya jiru hin gargaarre. Yaani faayidaan maan kiyya maalidha? Sanimmaa dhugaa. Yoo yaani anaaf as teenee wal caqacaquu taate malee faayidaan maan takka hin jiru. Kanaafuu an amma carraa kee mokkorachuudhaan qaba. Kanaafuu maallaqa yoo qabaatte naa kenni yookaan immoo miilimaan kala sana si beekte itti lalladha. An kan maallaqaatii fi kana osoo hin ta'in kaatummaa lafaa kaateen hin deema jettu kanaatu na dhibe. Maaltu si dhaga'ame har'a guyyaa keessa? Kalaas akkamiin godhanii akkamii akkam godhaa? Maaltu si dhaga'ame har'a guyyaa keessa? Yaa yoo taa'eetuma itti ilaalu naan taane kalaas jiru. Maal akka waggaa 10 guutuu aan bar biyyaa hagamii waggaa 10 bar. Yoo Ayyi waggaa 10 waggaa 10 kana guutuu yookaan haadha gargaare yookaan abbaa kee gargaare osoo du'e jannata ni gala. Takki isaan hin gargaarre takki waa takka faayidaa kiyya irra hin jiru. Waggaa kana guutuu mee billa alee maali faayidaa maan kee maali? Ati waan hundaafuu hin deemin isin jaan ni deemaa kana ofirraa dhiisi kalas. Hanga Yaa dubbii kibii. dalagaa siif gootu asuma taayetii barbaadadhu. Eenyu nu dhiistee deemta re'eeti? Inni dhuftaa sin jennee bira wanni biraa maal kana? Umma sabaabis bira taa'e. Hin dhuftaa maali re'e? Dalagadhee ta'u si fuudha hagas umma sabaabis bira taa'e. An taarifa ol deemuun barbaadu re'e hin jaaladhu. An taarifa deemuun suutii leeshin duraan hin deemin. Akkas taanaan biyya galte re'e ala inni achumaan gara biyya galee ala wanna jenna. Waan akkasii kana ofirraa dhiisi amma anaaf yaadi. Yaa kee ofirraa dhiisii miti gaan kala murteessitiin jira maallaqa na barbaadi meeshaa gurguratteetiin fudhatta kala waan naa kafaltees. Anka maallaqaa natti hin jiru hajji rabbi sodaadhu. Dheengadda wal fuune ati har'a akkamii kaatee taarikaan si cinaa deemaa jirta. Ilaarraa maaltu si teessisuu jirta. Osoo na fuudhii sitti hin mul'anne wanti kun hin deemaa. Yaa kee duras akkasuma gaa amma fuudhee fuudhuu baadhee an faayidaa takka argaa hin jiru gaa chikichiki akkas faayidaan hin jirtu. Wal lola malee ganama argaa. Mee faayidaan maal faayidaan maal kenna maal? Faayidummaan kee maali? Kalaas kaa faayidullee baatu. Keef hin faayidumne haati yaani namni hundi dilli kun mee dalagaa yamanuma kana keessa dalagatee jiraachuutti hin jiru. Yaa kee mee nama yaman ta'ee faayidaa argate naan. Ni faayidaa asii nyaatte duwide utti huccuu jiratte keraa manaa kafalatte ittiin jiraatte bas malee namni kun bar biyya ofiitii erga baate takki jijjiiramtee biyya deebitan na ati bar turi bara allaatti koori lafumaa jedha Oromoo lukkuma ba'a. Hamma feene turrus biyya namaatti naftu ni galla. Garuu guyyaa as turree gara biyyaa galle san haadhaaf abbaatiin na dhalte isaan ganaa dulloomanii akkana jedhan san ammallee gallee harka jala qaban namoo akkam akkana taa'ee yoo itti yaadu kalaas naa ta'a kalaas. Ati asii dalagaa takka barbaadadhu dalagee kalaas haadha abbaa kee gargaaree yoo feete yookiin ati Itoophiyaatti waa takka dalagu yaanii mul'isuuf dalagee ani immoo asii waan hin danda'u godhe kiraa mana kana anaa danda'a. Waati akkasii sammuu qabaattee yaanii ni jijjiirame jettee itti daleete. Asittuu dalagachuu nama dandeessu. Yaa kee amma booda sa'a kana booda amma dalagee wanni takka wanni fidan hin jiruuti. Amma booda ganaa maal 30,000 nazaafaa si dalagee ganaa eesh faayidaa waa takka faayidaan hin jiru. Kanaafuu deemee hidhamee seenee mana hidhaan seenee taa'u na wayya kalaas. Kana murteeffadheetiin jira. Seenu seenee seenuu baannaan ammoo achi hidhamu na wayya. Hidhamee akka ture biyya bu'uun kiyya hafu waan ta'eef galee biyya kee rakkachuu na wayyaan. Kana murteessee ati dafi kaamee. Ani immoo jala kanarra waan isin jooni beekta asii suutii ol deemurra kalaas taa'e hanga baatii 3 4 taa'eeti akkasii carraa Ameerikaa mokkoradhu. Carraa biyya nagaa carraa biyya faranjii mokkoradhu biyya arabaa keessatti deemaa ooluun faayidaa isaa Carraa biyya faranjii maaliif mokkorata? Carraa biyya faranjii bakka hunda socho'uudhaan maallaqa sochoochaati. Maallaqa doolara 10,000 isa bitte doolara 10,000 asii biyya biraa deemu. Doolara 10,000 dhiisii 10,000 Itoophiyaatu hin qabne. Gara doolara 10,000 qonnaa socho'u. Dafii mee. Atamman jira moo hin qabda moo qabdu naa kennitu naa kennitu birri. Maallaqa kan siifin kan agarru taarifa akka deemtu hin barbaadu dura maaliin namaan jaa namni maal naan jaa. Namaaf hin jiraadhu kana ofii kiyyaaf jiraadha malee. Ati namaaf hin jiraatin. Kan namaa dura nagan abbaan fedhaa waan jira abbaan fedhaa jiru. Akkam jechuudha. Anaaf ati dheengaduma wal fuune har'a si dhiisee hin deemu. Kala na faana deemree na jaallattu. Akkana amma yoo dandeette ati maallaqa naa kennita moo akkam yaani qurxii jiru natti himani yoo hin deemin naan jette ammoo na dhiiftee hin deemin yoo naan jette na jala ka'e wajji yaana. Kalaas carraa kennee nama qofa. Kalaas ka'e walumaan deemna malee kophaa kee akkas deemtu siif hin hayyamu abada. Si wajjin illee amma deemuun rakkoodha beeku dubartii wajjin karaa deemuun rakkoo guddaadha. Ani amma ganaa yoo karaan harka dadhabde ganaa namni yoo waa si dubbate si sirri miti si wajjin deemuun ni ulfaata kanaaf ati maallaqa naa kennite. Si kanuu hin danda'u. Ani akka deemtu hin barbaadu kalaas. Saniifuu si kanuu hin danda'u dhiifama naa godhi. Kun kanumaaf na yaamte an gabboo deemuuf hin jiru. Achi namni buna dhugi jaanii na yaamani. Kee akka buna dhugna deemnee mana ollaan nu yaamani. Ati zaatana waan akkana awuzu bilaa min sheexaan rajim firaa jedhe. Kalaas meeshaa gurguradha akkas taana. Gurguradhuuti qaalii kiyyaan ala hoo deemuu barbaadde deemi. An garuu garaan kiyya ati hin deemi garaan yaani onni garaa jabaadhee deemi siin jechuu hin danda'u. Taariba saniifuu suudii kan kan namni meeqatti dhumuu jiru kana ati gizee kan lafaa kaateen hin deemu jettu maal si Yaa ati namni haruma tokko anas guyyaan naa geetu nutu adeemee rakkoon qabuti. Akkana cinqamu irraa achi deemutu banaa wayya. Wanni biraa maal? Kalas ati beeka gaan an takka jee lama irratti hin deebi'u ani hin deemni sin jaa ka maallaqa hoo barbaadde maallaqa waan biraatti godhachuu hoo asitti waatti daddargachuu barbaadde maallaqa manqasaaqashaa siif hin kennu. Seenaachi garuu taariba deemi du'i jee maallaqa siif hin kennu maaliif hojjette boor rabbiin keetti na gaafata. Ani ilmoo namaati osoo waa hunda beekuu waan akkanaa kun. Ataa maallaqa naa kennitu kennitu. Hin kennu. Kabajamtoota kiyyaa jechuudha akkuma agartan kana jechuudha. Dura buna dhuguuf mana ollaa jirti jechuudha achi dhaqee yaame. Amma immoo ani birrii hin deeme jedhee birrii hin kennu naan jettee yaani achi buna dhuguuf deebiteetti jechuudha. Ani dura deemu miti biraan mana dalagu jira jechuudha. Hanga xumuraa sagantaa kennaa waan hordofanii baay'ee galatoomaa isin jenna. Biraan killee jedhee ittiin himu akkuma kana gadhiisaa isin jedha. Yaada isii garuu hubadhee jira. Yaada isii mee uumaan jedhu garuu sirraa'uuf deemti jedha inshaallah. An dura inumaa akka yaadetti deemii isin barbaadu waan jettu na fakkaate amma inuma karaa isin deemee isin jedhee maallaqa isin kennu naan jette. Maallaqa ofii jaalattee akka jettii mana jaalattee akka jettii garuu rabbi beeka. Kanaafuu piraankiin keenya karraa kana fakkaate jechuudha.